ani akka ilma namaa na hojii deemnaa na hojii deemte waan kaan sagalee mucayyoo kana nama taajuu shurrubbee jechuun nama intala waliin ture suuraa isiidhaa kaasee Hamzaa Sheekh Jaabiritti erge. Okay? Nama akkasiiti bara. Nama akkasiiti. Afaan isiiti raayi. Afaan isiiti hunoo isiin naan jedhe. Dhageeffadha. Dura dhageeffadha. Social media dan jiru rakkoo mata keenyaa sana jechaa mul'isa. Walaayi rakkoo wantan jirtuuti waan dalagan dalaganii suma inni ni baasee. Eenyugaa maali raafaa jira dubbiin jalqaba? Maalaa jalqabuun kasana raafaa ta'e hin qabu kana kana jeesii mul'isu hin ulfaata. Ashamuu hin dafu heera irra taa'u. Jechuun hin ta'etu ati waan raafaati. Waan inni raafee wanta kamiyamti kaabuu waan jiraan mana jala godhan nama biyya isheen danda'a biyya seenaa. Lakki kan bitana fedhan haa godhan fedhan haa dhiisanii beekii ati hogga biyya dura dhufte namni tokko hogga dura wal fidu inni qabu tana wal jira. Inni kaampii jiramu akkami? Waraqaan inni qabansee oolu? Taajuu? Hin qabuunni? Anni qabaafiin taa'a bal'aa. Amman kan miseene malee. Yeroo durumaanuu hin seenne jechuudha. Durumaanuu seenne wanni hin goone jechuudha. Asiin galmeessini. Sunis dogoggora gaa. Maaliif namni beektaati. Jaalatti harma jirtu waliin siyaasuudhaa jiraatee. Naannoo uummata takka takka sirreessuu fi eeguu fi uummata kana kana sanatti dabarte. Kana akkas wallaayi amma namaan akka raakuma qabne deemtee wajji bultajaanii maqaan haa tottorshanii maal godhanii wahabaa godhanii. Amma asirratti. Arra baan akkana ciiccii ta'an jechuun jiraatu. Laal asirratti amma wayyeen sitti hima. Abbaa feeti wajji bulte abbaa feeti wajji dhiiste. Kan si gaafatu rabbii tokki. Kan ammoo qaama kee kana kontorool godhu si galee. Nam tokkollee waan siin jahu hin danda'u. Kun mirga feeti. Kanaan ammoo hamilee si cabsuun danda'anii si waan ati hin qabne sirraa haawullee hin danda'ani si garee. Waan feetillee godhi kanaan ammoo beek hin tala dhalaadhaa. Waan feetillee hojii hin qabaatte bari bishaas qabaniiti si garee mi sossobanii wanni godhan malee namni bara jechoo taafe kana. Waan akkasii qabaaddee hin jiragaa kan maarree qabnaan sagalee rikatti qabna waan kana kun waan isaan qopheessu jiraan masaa jiru. Waa sagalee rikoordiidhaa miti waan fedhan haa gabaatan. Waan barbaada naa godhan ambar waan nam godhin hin qabu yeroo qabna jaan tireentii jaarsi isaati ambar waan takka tadhiisan hin qabu waan nam godhin hin qabu gani akka achaariin bakulaalee si nafka akkasii mumsa dabarsee mi baga jeeniti hin biraawu dhiira baga qabaati. Yeroo muraasaan fudhata jireenya isa nama garagaluuf ta'a. Yoon isa garagaluuf barbaade. Waan tokkoon sitti. Sibiilaan kufuu ture. Anamma asirratti waan tokkoon sitti. Sigalee akka baqilaa waadaatitti waan tokkoon sitti. Anamma yooniin intarraatti yooniin jaaladde yoo waraqaa gabaatte abbo akkanaa fi kana waraqaa inni hin qaba hoottu gaa.
wanin dandawun sifin goraji khotu na bira sifin zoni ninka ba niyo abu ga sidi halakni hirwa awaraka hinka bu yon achira asibasi asita waline gilli maal fakata sibasi saan imi tibaran si jamara ni prosesa anafitate wolfunde warna finni aha subhani tate u anafitate fitate ufude mu wolfunde achipote firna dalate waan naabiisii waliin haasoyne waan isiin natti himte siigale waan naabiisii waliin haasoyne jechuudha hotu be maali boraa deemanaa gaba beekiisa komaata be beetiis hotu an warjamaan naawuta ijoolleen teenye taara argeetun adayyuusa ota bar adayyuusa shamarran tiktok keessa ciibsite waliin ciibte viidiyoo haa turraa tokko ummata bada waa bar isin waa hedduutu isini hafa akkaataa hawaasni oromoo naannoo haanii itti jiraatu baradhaa deemaati wasaka hunda waan baddu isintu hojjeta kana artistoonni keessa wasakoonni achi keessatti isin wali qabanii waan adda addaa hojjetan jechuudha asirratti hirwaan duutee jirti ee duutee jirti yoo baqilaa waan kijibaa kan jantan taatan sa'id yuusufu gadhiisee jira liinkii poolisaa Sa'id Yusuf gadhiisee jira. Sa'id gadhiisee jira. Sa'id Yusuf. Xayyaxanii isa jala laaluu dandeessan. Yookaan namni telefoonii isaa qabdan itti bilbiluu dandeessan. Ani sagalee hilwaadhaa akka isiin kanaaf isii waliin haasofne hedduudhaa jira. Hanqa tokkoon isin an dhageessee jechuudha. Kuni hanquma tokko. Ani isin dhageesse. Waa hedduu waliin haasofne naaf isiin ittiin deebi'a. Sigale ittiin deebi'a ammoo wanni goonu dhaamsa qiyyaa niin dabarfadha asirra dhaamsaan dabarfadha keessattuu jarmantoonni uummata wasaqa tokko wali qabame oromoo ta'anii warroottan hin dalaganne warroottan akkuma deemu tokko jira warroottan akkuma dhugeetuma bikka oolanii fi bikka deemanii hin beekne tokko jira. Achi keessaas warroottan hojjetu warroottan faamilii qabu jira. Warroottan faamilii qabu kan akka abdii fadis ha faamilii isaa jabeeffatee jireenya isaa jala deemmatu faadhaa jira. Kan akkasii jala hiriira.
nama dantaa isaa beeku kadantaa sabaa beeku jala deema kan akkanumatti farsoodhaa fi waan adda addaa.